battallee faana gootaati tarkaanfii qomoo kiyya. Hidda koo kan bu'uuraati hundee boruuf naa'aya. Hedduutitti dheeboteeti gaarreen bu'ee hallayya. Jaallan koo sitti dhabeetiif gootaaf gamna bobaya. Calladheen deema maleeti garaan keessi na booya. Gumaa keenya nu baasiif ekeraan natti iyya. Irraa nafnee kanaafiin irraa nafnee kan wareegaman foon kiyya. Kan wareegaman foon kiyya kan wareegaman. Abboon guutamaan kaleeti gateessa yoo darbatu. Guma baas gootawwaniiti gurmuu elemoo qilxu. Dhukaasee hin dabarsuuti biiflicha diina fixu. Hayyoonni hedduuti maa akka inni jibrii kutu. Dheengadda wareegameeti turreen dhiigaa mul'attu. Akeekaaf galiin sabaati gumaa gootaa baafatu. Dhugoomee fedhiin abboo dhugoomee hamma galii rukutu. Faraqaa koo doofomeeti maqaa abbaa koongatu. Maqaa abbaa koongatu. Maqaa abbaa koongatu jaa gaafa jaa. Jalguutamaan lola guyyaa baay'eetti wareegame. Kanaafuu gaa namoota baay'ee wajjin xumura irratti guyyaa 6 lolee guyyaa 7ffaa keessatti boombiin nama hedduu wajjin if gubanii. Ofuma isaaniitii gaafati inni marsee bahuu dadhabanii mi'attiin lolanillee rasaasa gaafa fixatanii boombillee darbanii gaafa fixatan xumuraa hambifatanii ittiin if guban isaan nama 8. Jalguutama hawaas eessattidha? Godina Baalee aanaa manna bakka haxe bal'aa barraa qiyamtutti if gubee bakka sanitti wareegame jechuu jaalli. Akkasuma ammallee fakkaataa isaa bakka bu'aa duree adda bilisummaa Oromoo kan ture eega jaalgalaasan ala deeme jaal Buruusoo Boruu hawwisoo keenya baandii urjii bosonaa isaa fi jalguutamaa isaa fi Jaalnadhii Gammadaatu nu hooggana ture. Jaalnadhiin eega dhabamellee jaal Buruusoo wajjin turre. Jaalgalaasan gaafa ala deemamu bakka bu'aa duree adda bilisummaa Oromoo tahee kan nu biratti hafe jaal Buruusoo Boruu ture. Jaal Buruusolleen hawwisoon baandiin urjii bosonaa kun marsaa boodaa kana isa biraa eebbifamnee baanee gaafa nu agarsiisarra jirru jaallilleen akkasumatti marfamee godina Harargee lixaa aanaa burqaa dhimtuu bakka Kiphoo jedhamtu bakka Rarraa Waabee fi bakka Waabee fi Raamisitti walitti hin deebi'an haroo Abbaa Sheekaa iddoo jedhamutti guyyaa 1 lolee ganama 2ffaa guyyaa 2ffaatti bara 1995 jechuu ji'a 4ffaa gaafa 10 lolee ganama 11ffaa sa'aatii 4tti of gubee warreen akka Tarree Gadaafaa wajjin warreen akka Amansiis Waaqoofaa wajjin warreen akka Lalisee Nadhii yeroo sanitti opereetara isaa turte achumatti gatii xumuraa fudhatuuf gaafa deeman reediyoo qunnamtiitiin wal haasawaa turre tajaajila guutamaatis ta'isaatis wareegamni isalleen achi jaal Buruusoo Boruulleeti. Isallee akkasumatti walaloo irratti walaleessan ture gaafa jaallee wareegamu. Isinitti kennaniitu amma jaalgalaasaanii yeroo isaan Galaasaa Dilboon ala deeman isaan kana bakka buufatanii namni waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru ka dirree jiru waan dhaaba ajajuu qabuuf jaal Buruusoo Boruu akka hayyuu dureetitti bakka bu'aa hayyuu duree taheen wajjin ture nu bira ture. Kanaaf egaa jaalli isaanis achumatti xumurarra lolanii boodarra boombiin of guban akkuma jaal guutamaa fa'aa guyyaa nu bobbaasus warri waliin inni nutti dhaammate kan lubbuun jiran jiru warri akka jaal Dammayisaa Roobaa fa'aan warri akka jaal Daraartuu Boonaatii fi jaal Sabboontuu Tuujii fa'aan jiru guyyaa nu bobbaasu waan inni nutti dhaammates waan baay'eetu jira jaal Buruusoo Boruu. Jaal guutamaas dhabnee jaal nadhiis dhabnee jaal guutamaas dhabnee marsaan itti aanu anuma wal garruun beenu jaallan qabsoo Oromootti jabaadha hanga lubbuun jirtan jee jaala waaqni jannataan haa qananiisu warra isa wajjin wareegamee fi isallee walaloo gaafa inni wareegamus barreesse jeqaatamii dhabnee bantii gootawwanii kukummii lammiidhaa kan qabsoo kuwanii waan hin boqochiisu ba'an nurra dhiisan. Bilisummaan baagumaan dhiiga isaanii kajibu walaleessan jira. Kanaafuu jaalaanaa Bareentuu yookaan Kadirsa Idduu Yadalallee itti dalage walaloo kana yeroo wajjin jirru. Kanaafuu
meeqaata midhamne bantii gootawwanii fukummee lammiidhaa kan qabsoof kufan waanum boqochiisu. Meeqaata midhamne bantii gootawwanii meeqaata midhamne bantii gootawwanii fukummee lammiidhaa kan qabsoof kufanii waanum boqochiisu ba'aan nurra dhiisan. Bilisummaan baagumaan dhiiga isaanii dhiiga keenyaan baagumaan dhiiga isaanii tuttuqee nu kaasa dhiigni qabsaa'ota nu lallabaa jira ekeraan gootota. Mee maala ta'uu deebiin Oromoota. Irraa funtaanuu seenaan nu gaafatan dandii jaallaan kuufee cimsinee qabanna dhiigaaf lafee isaaniitti qabsoon firii goona faana isaanii buunee dhiigaan baafna dirqama seenaa baaneeti.